Ibroota kudha tokko digdamii sadii kaase. Yeroo Museen dhalate abbaan isaa fi haati isaa mucicha akka nama gammachiisu waan arganiif amantiidhaan ja'a sadii isa dhoksan. Ajaja mootichaas hin sodaanne. Museen yeroo guddate amantiidhaan ilma intala Firoon jedhamee waamamuu dide. Yeroo gabaabduudhaaf cubbuu keessa jiraatee gammaduu irraa saba Waaqayyoo wajjin rakkina jala jiraachuu fo'ate. Inni ija isaa gatiisaa isa booddee irra waan kaateef sooruma Gibxii hundumaarraa sababii Kiristoosiin arrabsoo baachuu badhaadhummaa isa caalutti lakka'ateera. 26 nan deebi'a. Inni ija isaa gatiisaa isa booddee irra waan kaateef sooruma Gibxii hundumaarraa sababii Kiristoosiin arrabsoo baachuu badhaadhummaa isa caalutti lakka'ate. Ija isaa gatiisaa isa booddee irra waan kaateef sababa Kiristoosii arrabsoo baachuu, sababa dogoggoreef hin jiru, sababa rakkoo biraa qabu hin jiru, sababa Kiristoosii arrabsamu gaarummaatti lakka'ate arrabsoo eebbatti fudhateera. Mata dureen irratti dubbadhu kutaan dubbise Ibroota 11 lakkoofsa 23 kaasee dubbise. Mata dureen irratti dubbadhu garuu Hafuurri Waaqayyoo keessa koo kan kaa'e ati gatii qabdaa iyyaattee jedha. Mee ani gatii qabadha. Ani gatii qaba. Jedhame. Ani gatii qaba. Biyya lafaa kanarraa waa baay'eetu gatii qabdu. Kana booda hin fayyaddu, nama hin taatu, dabariyyaa kee geessu, waa'ee baaftuu kan jedhan qilleensa kanarraa lallabii baay'een gadhiibamaa oola seetana biraa guyyaa guyyaatti. Wangeelli immoo waa jedha. Ameen. Gatii qabdaa. Kutaa kana keessatti abbaan ergaa kana gaafa barreessu jalqabaa kaasee boqonnaa 11 guutummaan isaa amantii dhufa. Yeroo asirratti kaasu kutaan kun seenaa Museeti kan inni haasawu. Seenaa Musee fi taatee bara kakuumoo fa'aa biyya Gibxii keessatti ta'e karaa Fara'oon ta'e wal qabsiisa. Egaa dhaqeetu seera ba'uu boqonnaa 2 tokko kaaftanii maddisaa yookaan manna isaansaa maal akka ta'e argattu. Isa yaadachiisan kakuunaan kun kakuunaadhaan hiiktuu kakuu moofaati maqaa ta'eef jechuudha. Ija isaa gatiisaa isa booddeerra waan kaateef jedha. Iji isaa gatiin Musee fuula isaa dura akka jiru waan beekuuf gatii akka qabu waan beekuuf gatii isaa abdate jechuudha baramatti. Gatii akka qabu waan beekuuf waan gatii qabne tuffate waan kansaan taane tuffate waan gatii isaa yookaan immoo waan kansaan irratti faqoltu yookaan immoo xiyyeeffate gatii isaa ammaa booddee waan ta'eef isa gatii isaa hin taane har'a duwwaa guyyaa muraasa duwwaa bara muraasa duwwaa yeroo muraasa duwwaa waan isa gammachiisuuf bira darbee isa kan saatii itti fufiinsaan bara baraan afee kan keessa jiraatu ija ka'aate toloota gatiitu jira. Ameen. Ameen. Toloota gatiitu jira. Ameen. Hallelujah. Ameen. Gatii isaa ija isaa booddeerra kaa'ate seera uumamaa boqonnaa 15 yoo dubbiftan lakkoofsa tokko kaaftanii Waaqayyootu Abrahaamiin dhufee ani gaachana keeti gatiin kee baay'ee guddaa ta'e. Abrahaam sa'aatii sanatti sagalee tokko dhagaye. Sagalee ati kana booda gatii qabdu jedhu tokko dhagaye. Isa kana sirreessu shaamu dhufe Waaqayyo immoo warra gatii qabdu siin jedhanii Waaqayyo irra sagalee fidee dhufe. Abrahaami nama baay'ee Waaqayyos wajjinan jiraannaan sagalee dhaga'ee beeka. Nama kakuu dhaga'ee beeka. Haa ta'u malee gaaf tokko waatu dhufe sagalee qaqqabu dhufe. Elaazaar guddateera, dargaggoomeera, Abrahaam immoo dulloomeera. Kana booda kan sidaamu Alaazaar kana Alaazaar humni isaa cimeera. Ati immoo humni kee xiqqateera. Waaqayyo dubbicha jijjiireera. Waan Waaqayyo isheen jedhameera. Waan darba hiikii ishee dhagaye. Sana booddee yaaddootti galee Abrahaam Waaqayyo garuu kan jedhe inni si bira jiru kun fudhatus gabbatus coomus
Isuma Waaqayyo jedhe sidaadha. Siin kolkollee sinnaattu qabuu sidaadha. Siin dhibaatuun sinnaattu qabuu sidaadha. Siin tolchituun sinnaattu qabuu sidaadha. Siin warri baala dhufattee baala afaan keessa guuttattee omacheeffachaa otu sinnaattu qabuu sidaadha. Raatii gurra ishee sidaadha. Sagalee afaan waaqa ishee hawwee sidaadha. Ittuma naannoo ishee marsanii gurra yaalii qabuu sidaadha. Lakina gadinke hamma mutaka kotuwena hamma urchi wakaka. Amen. Kabuga masu Abraham kakatamela manabati. Amen. Na kosa kama tuwa ayo kakategesa na abati jirra. Amen. Warandi ba ina urchi kubati kasi se desa. Ana sifati la kama tentara ni kota. Amen. Ya mentela. Amen. Kabuna na le yamalle. Kabuna. Anis kabuna la ini. Anis kabuna. Kan kabuka ni na Beda balik je damal le. Aku ganda se tadi berkata. Waktu ganda se tadi masa. Yan ganda se tadi masa. Yani bit ulfatan karo rawi. Rawi kau akayo kayo lewa kayo. Haleluya. Angkat cenega ija saga bisa sabotera kate. Amane namni kati kau akagati kau beku wanun tumat kol fajra.
Yesus jira. Wana rajo dura kende ba. Wani handi karajina, wani jeti karajina, wani oloni karajina, wani gohati karajina, wani omola karajina, wani jaloni karajina. Iti mutani liatu. Mankara ina kesa jusi tu bacaya. Nenanja meri malo. Anika meri. Hallelujah. Kati abad. Kati kemo kali pinfatin mamamu. Isa kati dala mate igitcha. Kati kemo rite shallagamu. Kati kemo date shallagamu. Kati kemo tuwate shallagamu. Kati kemo certificate shallagamu. Kati kemo niga hallo. Kati kemo dala leka. Jamali aliya. Jamali aliya. Ati merin bitan tuholi igam bitan te. Magete. Magete. Kati radiru iga bitan ne radiga bitan ne radiga dan dan dan. Malik. Matan. Matunu radiru. Olon tu kati radiru. Ina tu kati radiru. Ingin tu kati radiru. Adil mawaka yo akabate on belati mosa. Belati mosa. Belati mosa. Belati mosa. Belati mosa. Hallelujah. Gati itu sih jura mana? Gati sudah. Kanabi. Takkan tu mau kisi nu jura itu dulu kajem. Takkan tu mau diri jadi minum muli kena punipam. Gati paya. Gati sama kapalan. Gati ni kan kapalan ni kapalan berkampung. Gati ni kapalan. Kanabi you gati si berisana mau gati agak. Gati bapa ni. Gati takkan tu si berimana? Gati itu bapa si berimana? Presiden gati takkan tu si berimana? Gati itu bapa si berimana? Gati siapa? Malaikat dibahas. Haleluya. Dan dalam musim mana mungkin Jere jera, ulfin jera, buddha jera, makan jera, walaupun itu ada nama jual nama tujuh, isu ilah disacari. Yang menjera. Drama masalah kita kita menanti orang bina. Amma me mate timulat itu rabu cuma tu bukan kaya musim timulat juga. Ini mana mudi akar kabut beratang, sarkawa kayu mo, akar cuma mate beratang, kurti rabu beratang, ani bilang dosa ini dalam nama me. Bayi Yesus ini di bakal tu mana bukan? Faham? Ibarat faham bakal. Sama biasa itu tahu benda. Mahal cuma tahu benda. Si macam. Isa चालू चलेगा गति के विविध मलयालम गति के दमोलते मलयालम गति के समुनमानी मलयालम गति के ईगा मलयालम वरदे ईगे चिना छोटे जनतन कमदा इजा सागा तीसा इजा harta boda gati itu enak kaste minta yang tu tiga tiga modal ini malu mastaga akan lihat mastaga saya nanti poin itu kan akannya tadi mau makoya nanti makoya ini tambah juga ya kita tidak berkesu akan dunia akan minum nebiti kata
guddaadha. Ulfinni bakka jiru guddaadha. Gabaa markaatoo keessa oolte mati gabaa markaatoo miti. Nama kakuuta dimaala. Na wajjin waaqayyoon jira erika. Ashembaa erika. Namoonni harka waaqayyoo keessaa waan ajjeefamu bakka jira waaqayyoodhaatti. Namoota walitti hidhatanii dhannaa sanatti milkaa'anii jiru argaa. Ulfinni harka kee haa galu. Ulfinni harka kee haa galu. Eebbi harka kee haa galu. Inni biqoo argaa yoo harka kee haa galu. Ana geessi diraagati mootii gammadee. Ana geessi durbaadati mootii galatee madue. Namni amantii yakka koomanii maalu. Dabalii dabika. Dabalii dabika. Amen. Muslim, mari jaga boleh. Haleluya. Amin. Sila barion tu muslim dah. Amba kau dia suruh tu muslim. Amin. Kerja tu kerja. Buddha. Ini Buddha sulit tu apa? Amin.Rimau tu sih dah macam Buddha orang ni mana nak kan? Haleluya. Wadi seti sama dia. Yo buat tengku apa mana? Yo buat apa mana? Yo marah mana? Mereka ada tu jago jasa Buddha na. Dia Buddha lah. Muslim fenna itu kana ulfine kotu jera kulkullada kobe mila ke base kobe babna no jina to jarka enna aki barioli nenna sabako gatti sheriye sila bariol terka tamowa ka terka a saujal ka biya ka di bule bara sakalu muslimul lata ne sakalu tandar bai itu amma juttu tibi dan tenna ta itu dan khasa ka pada ko bai wajra chalu jira sabara chalu jira mandara chalu jira kibbi chalu jira miya chalu jira ulfina chalu jira Mutawat ka to doman kate mana saati budere nyaate kosera tetu beta mangisti bari orolite wa kayu akase sedin jale deu kanaka kanaka warne borka bujratani borgu yajratani borabdi jratani arta gati bahasa jutani ugali sedap kacocok sudi bori bolbi uga wa asna abe bolbi ila warne ulfili tagote bumentani ulfilo bike sani liftani itu wana tani kaliftani itu mina tani kaliftani itu bani kamu tani kaliftani yana kali jadi barang di kuali dengan kesanta itu juga natu nagar male situ nagar male wahai apa kenya sobu sih pernah pasar dia. Itu banjirnya. Hamma mulla tu tero tokko. Abin te kom jigidu nama ko jati nama guguba. Amma do futti. Do be sura bana balati. Amin. Ibate ba urra kati. Acha feki bahasa. Amin. Unte mana darara segini ga balma. Aro se tilal barra. Achi kulfi. Zabanyan kontu balakan jenne takera bera zabanyan barri kollo baba ega ulfi original se ka benni wa kayo anderi gana ulfi baru se rakkan ne undera se amen ida sitina ne sirrara se si basa amen ila kanje gati ke sana biden tu ba ya aban be mo wala si basan nando ke dira warre marka baba tikera salra babu wantulla takera salra babu मेरा मन की तो कुछ अवश्यता है आमीन जब ले ले अवश्यता हालेलुया
Ya Mushe. Ati wakati duwana kada. Wakazu duwana ka. Patena rati betweli moti. Eyu kada taira. Mushe kada secara menjadi. Amin. Kati secara. Amin. Kati secara kita. Amin. Ni amejera. Amin. Kati secara. Amin. Ni amejera. Amin. Siti gati sa siba ka becala gati na tiba tunjuru gati siba. Amin. Sit karo gati si kerna mujhe. Amin. मैं गतीना बहुत चला डबल आएगा